Kitaaba biroon na bira jira ammaas firaqoota gana argamuu deemu jee firaqun wa adyaanun mu'aasara mana kiyya jira. Firaqun wa adyaanun mu'aasara firqoota zamanaa. Adillaa tee as kan waan jettu irratti wasluk masaalikak masaalika ahlil ilmi biitti wayii beeka jettee si dhaggeeffattii jeenii bar wasluk masaalika ahlil ilm ragaa kee as kanni karaa warri waa beeku seenee hawaasa fayyadaa ture seeni daandii biroon seeninii jeen duuba. Fi sardi kalaamil ulamaa kalaama ulamaa islaamaa oof akkasii wal duraa duubaan fidachuu danda'uu keessatti adeemsa warri dur salafoonni saaliini seelan seeni fil qadaaya al mukhtalifa dhimma fadhe dhimma adda addaa keessattuu fi aqdii yani fiihaa aqdiyya o manhajiyya o fiqhiyya murtii adda addaa taatu ta aqiidaa taatu ta manhajaa taatu olola dhiisii adillaa tee fidii karaa ulamaa warri dabre seene seenii jee karaa warri beekumsa qabu dur seene. Akkanumatti waan arke rifaan oolini kitaaba akkanaa keessatti ulamaan abaluu kana jette jii yoo dandeesse. Ulamaan abaluu teen himatin bas maal maal ta'een taate. Ulamaan abaluu kitaaba akkanaa sheekh fulaan kitaaba akkanaa keessatti akkas jii waan isaan murtii dur ummanni salafaa irra deeme himi. Ifi asitti ololan oofin jeen bar. Fa'in ajazta abbaa. Kitaaba dubbisuu hin dhaqqabduu mi silaa'u? Fa'in ajazta jee. Yoo dadhabde kitaaba dubbisuu hin dhaqqabdu. Yookaan kitaaba asii jalaan dubbatu. Biitti kabiira jaba si beeyti. Ichirraa achi kitaabni xifi. Anta maa ta'arif shay'in min haadhal kitaab. Kitaaba irraa waa takka hin beektu. Walaa maa tafham. Hin fahamtu si beeynaami. Laa tafham shee. Eesha haadha. Kitaabaan nama sodaachisuun biyya eessaa jira? Jirraa jirti usuula xiqqishaa dubbifneeti incomplete wal godhuu dandeenya. Akkasin jee fa'ina jee bar seera rabii jee bar bara bar mush ana bar anaa mi bar. Akki jee rabiin fa'ina jee yoo dadhabde sheekh ulamaan islaamaa akkana deeman akkana deeman jechuu yoo dadhabde fadaa anka da'aawaa olola firraa dhiisii adda'a wal baaxilaa. Olola baaxilaa firraa dhiisi, wadaa anka araajiifa ahlil ahwaa. Kijiba warri fadhii lubbuu jala deemu uf biraa uumu akkanuma guyyuu rafteeti bakka dhiirti kitaaba dubbiftu. Ati raftee gu'aa keessa ololatti yaaddee dirran namaa dhufuu moo? Kif haadha? Kana firraa dhiisi jee bar. Nahnu bihamdillah jeeni bar. Alhamdulillaahi nuti galata rabbiitiin rabbi galanni haa gahu jee rabiin. Laa naktafii bidda'aawi olola ilmi namaa ololaan uf hin geenyu jedhu. Ololaan uf hin geenyu jee. Akkanumatti olola dheeshaadha. Ololaan uf hin geenyu bal laa budda min albaraahiin wal istiqaama waan jannurratti umman islaamaa ulamaan sunnaa ragaa qabatamaan jechuurraa hafiinsi hin jiru. Waan jannu irrattis gad dhaabbachuu irraa fi sin jiru jee. Kana biratti akkas jetta boru ka biroo bira ni jijjiirta. Kana bira arra akkas jetta boru yoo qabamte ni jijjiirta. Eeshan istiqaamaa. Istiqaamaan eessa jirti kun? Diin akkanaa kun eessa jira kun? Akkas jeenii bar. Wasuluukii xariiqi salafi as-saalih Ashaabul hadiis karaa xariiqa salafaa seennee haasa'uu irraa hafiinsi hin jiru jedhu. Akkanumatti dhiira taanaan hin jirtu jedhu. Asumaa ka'ee namni dhiiraan ta'aan hin jiru.